Gachana Kenya Faisa Kenya Jesus galanni guddaan yaa ta'u gammadanii jirtu faarfannaa kanaan garuu akka gammaddan nan amanaa faarfataa tamaam faaris nama waaqayyo ofii isaatii isa jaalatee ofii isaatii isa barbaadee dukkana keessa isa baasedha. Egaa amma waa'ee isaa miti dhugaa boo kanan dhufee garuu faarfannaa isaatiitti eebbifamnee jirra. Guyyaarraa kana ergaan qabadheetu dhufee ani obboleessa keessan ergamaa Kiristoos Yesuus Shumin jedhama. Warri nan beekne yoo jiraatan sagaleen kun sheerii ta'uudhaan isin bira akka qaqqabu nan amanaa.
guyyaa irraa kana wanta beekuu qabdantu jira. Waaqayyoo dhaloonni kuni akka isaan beekaniif yaada koo ulfina kootiif dubbadhu jedhee jira. Kanaafuyyuu yaada Waaqayyoo ulfina Waaqayyootiif yoon dubbadhu, egaa yaadni Waaqayyoo ulfina Waaqayyootiif yoo dubbatamu namaaf bu'aa ta'a. Kanaafuyyuu yaada Waaqayyoo ulfina Waaqayyootiif dubbachuun nu barbaachisa. Egaa yoon machaa'e akka nama biraarree nan ta'a. Kanaafuyyuu egaa hafuurri Waaqayyoo akkuma na godheen ta'a. Amma booda ana osoo hin ta'in hafuurri Waaqayyoo ofii isaatiif yaa dubbatu. Ameen. Baay'een isin jaalladha. Egaa osuma na ilaalaa jirtanuyyuu akka fayyitan nan amana. Osuma na ilaalaa jirtanuyyuu. Egaa moobaayilii xiqqoo takkanan waraabaa jira jechuudha ofuma kootii fi egaa hinaaffaa guddaa tokkotu keessa koo galee moobaayilii baay'ee xiqqoo takkanan waraabaa jira. Haa ta'u malee egaa isin dhimmi keessan dhimma ergaa Waaqayyo irraa isiniif darbu yaa ta'u malee hin bareedu keessan naqina. Egaa kan biraas immoo kanan isin jechuu barbaadu hiyyeessota osuma fakkaannu baay'ee hin sooromsinedha sagalee Waaqayyoo. Egaa kanaafuu nama Waaqayyoo ta'anii birrii fi warqii dhabuun homaayyuu miti jechuudha. Maaliif Phexros ani birriis warqiis hin qabu jedhee namicha jaamaa waggaa 40 lafa taa'uun kaane achumatti namoonni baatanii sageessanii kadhachaatiin ture san egaa maqaa Yesuustiin ka'e jedhee. Egaa kanaafuu akka kanatti amantanii too egaa nama Waaqayyoo ta'anii birrii biyya lafaa kana dhabuu danda'u. Garuu immoo wanni hundumtuyyuu Yesuus keessa dhokatee jira waan ta'eef wanni hundumtuu yeroodhaan hin ta'a. Yeroo biraa immoo kaameraa addaatiin viidiyoo maanii akkasumaan hundumaa qabadheetoo sirriitti nan dhufaa. Egaa isinis immoo har'a yoo fayyitan, har'a yoo hiikamtan, hafuurri Waaqayyoo yoo dhufee isin tuqe, haleluuyaa. Yoo gammaddan, yoo hiikamtan, dhugaan isiniin jedhaanii sababbiin isin hojii Waaqayyoo hin hojjenneef tokkorree hin jiru. Jalloonni iyyuu guyyaa badiisatiif qophaa'an jedha. Egaa jalloota warra guyyaa badiisatiif qophaa'an hin jenne. Egaa macaafa keessatti gaafa dhannee qorreetoo ilaallu dubartoonni baay'een Yesuus duukaa hin bu'u turan jedha. Dubartoonni kun humna isaaniitiinis akkasuma immoo maallaqa isaaniitiinis Yesuusiif hin hojjetu turan jedha. Erga Yesuusiif humna isaaniitii fi maallaqa isaaniitiin gooftaa keenya Waaqa keenyaaf hojjetanii har'as immoo ergamoota Waaqayyoo dibee isaan kaase. Kanaaf nuyi warri itti fayyadamne, warri hiikamne, warri fayyine isaan wajjin hojii Waaqayyoo hojjechuun hin barbaachisa jechuudha. Waaw, baay'ee natti tola. Egaa yaada Waaqayyoo dubbachuun jechuudha. Kanaaf iyyuu guyyaadhaa kana kanan irratti dubbachuu barbaadu araara Waaqayyoo kan jedhudha. Araara Waaqayyoo irratti dubbadha. Waaqayyoo guyyaadhaa kana wanta addaa hin raawwata. Wanta addaa hin raawwata. Araara Waaqayyoo. Amiin. Mee araara Waaqayyoo jedhame gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mee macaafa Galaatiyaa miiraa fi ja'a lakkoofsa 16 baafadha. Lakkoofsa 16 irratti maal jedha? Lakkoofsa 16 irratti nagaanii fi araarri warra akka karaa araara kanaatti deddeebi'an irra Israa'el Waaqayyoo irras haa jiraatu jedha. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Irra deebisee dubbisaa. Lakkoofsa 16 irratti nagaanii fi araarri warra akka karaa haaraa kanatti deddeebi'an irra Israa'el Waaqayyoo irras haa jiraatu jedha. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mooticha fayyisaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Akkasuma immoo Efeesiyoon miiraa fi 2 lakkoofsa 4 jechuudha. Araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef jaalala isaa isa guddaa sanaan nu jaalate jedha. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo dubbisaa jira. Sagalee namaa miti jechuudha. Kanaafiyyuu egaa sirriitti tasgabbaa'anii sagalee Waaqayyoo dubbisuun hin barbaachisa. Asirra dhaabbadhee mata duree koo asiin fudhadhee egaa ergaa gara warra Efeesiyoon miiraa fi 2 lakkoofsa 4 irraa fudhadhee ergaa kana hawaariyaa Phaawulostu barreessee hawaariyaan Phaawulos kaleessa nama cubbamaa nama egaa baay'ee rakkisaa akka ta'e hin beektu.
haa ta'u maleeyyuu waamichi waaqayyoo isa qaqqabee dubbii dhugaa kanaaf jiraatee dubbii dhugaa kana immoo lafa hundumatti naanna'amee akka dubbifamutti dhaloota akka fayyadutti itti yaadetoo kan barreesse jechuudha. Kanaafuyyuu egaa lafa laman dubbise amma Galaatiyaa fi akkasuma immoo Efesoon Miraafii 2 lakkoofsa 4 dubbise jechuudha. Isa kanarra dhaabbadhee nan dubbadhaa. Isiniifis immoo nan kadhadhaa. Caaladhumatti isiniif kadhachuun barbaada guyyaadhaa kana isiniif kadhachuun barbaada. Araara waaqayyoo kanarra dhaabbadhee too'i. In fayyitu hidhaa keessanitti ni hiikamtu milikkita ofirratti argitu. Amma tana osoo na ilaaltanuu warri seexan isin keessa jirtu warri seexan isin rakkisaa jirtu isin keessa iyyuudhaan hin baati. Innan amma na dhibbaan hin batti. Waaqayyo akka kanatti hidhaa dhaloota baay'ee yoo hiiku argeen jira waan ta'eef jechuudha. Kanaafuyyuu egaanis immoo waaqayyo hin hojjeta. Anis immoo garbichi isaa ilmi isaa maafan ta'a jedhee tanan egaa moobaayiliidhaan karaa miidiyaatti ol ba'e jechuudha. Ameen. Hin danda'amu. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa maal jedha lafa kanatti araarri waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef jaalala isaa isa guddaa sanaan nu jaalate. Bulee wantoo araarri waaqayyoo baay'ee guddaa baay'ee guddaa baay'ee guddaa. Kanaafuyyuu araara waaqayyoo kana beekuudha malee kan nu barbaachisu galgalaaf ganama akka sawoora kakuu moofaa hin soomna jennee hin saganna jennee kadhata keenya dheerechine warra of gowwoomsinu akka hin taane har'a dhugaa isinitti himuun barbaada. Maaliif hoo jettan egaa sagalee waaqayyoo gaafa dubbatu baay'ina kadhannaa keessaniif wanni isinii dhaga'amu isinitti fakkaataa jedha. Baay'ee garaara nyaatu keessumattuu dhaloonni karaa onlaayiniitiin waaqayyoon waaqeffatan biyya keessa taa'anii namoonni tokko tokko hunda miti namoonni tokko tokko dhukkuba keetitti fayyitaa gaa'ela argattaa milkaa'ina hojii argattaa ana wajjiniin guyyaa 40 soomaaf sagada qabadhu siin jedha. Kana boodatti ati dheebuu dhirsaa qabdaa ati dheebuu niitii qabdaa ati dhukkuba keetitti fayyuu fedha qabdaa ati milkaa'ina argachuu fedha qabdaa. Kana boodatti ol baatee raawwattee soomaaf sagadaan kana waaqayyootti iyyite jechuudha. Waaqayyo immoo iyya kee dhaga'u. Sababni isaa maaliifi faallaa adeemte waan ta'eef jechuudha. Faallaa adeemte waan ta'eef jechuudha. Egaa fayyinni tola ilmaan namootaatiif kennamee jira. Madaa'uu kootiin fayyitanii jirtan jedha. Namni afaan waaqayyoo ta'e tokko namni nama qajeelaa ta'e tokko lafa kana irratti sagalee tokko duwwaa osirratti dubbatee dhukkuba keetitti fayyita. Dhugaan isiniin jedhaanii warri dhukkuba keetitti fayyuudhaaf jettanii soomaaf sagada qabattan itti habaasa malee dhukkuba keetitti fayyitan. Soomaaf sagadaanii miti dhukkubatti kan fayyitu. Araara waaqayyoo beekuudhaan malee jechuudha. Araara waaqayyoo kana beektee raawwattee dhukkuba keetitti battalumatti fayyita. Araara waaqayyoo guddaadha. Kun hubannaa waaqayyooti. Kun ogummaa waaqayyooti. Kanaafuyyuu madaa'uu kootiin fayyitanii jirtu jedha malee ganaa fayyitanii hin jedhu. Kanaafuyyuu madaa'uu isaatiin fayyee diratteetoo amanuu qabaate jechuudha. Madaa'uu Yesuusitiin dhukkuba kootitti fayyeen jira hoo jettee atuu dhukkubicha ofirraa dhabdaa. Haa ta'u maleeyyuu haala ati keessa jirtu, lafti ati keessa jirtu, gocha ati godhaa jirtu tarii ba'aan sirratti ulfaatee ta'uu danda'a. Ba'aa walii baadhaa waan jedhu ba'aa keessan baattattee nama dhugumaan waaqayyo afaan isaa isa godhate bira dhaquu hin dandeesse jechuudha. Gaafsanii waaqayyo egaa kadhata nama sanii keessan goreetoo rakkina keetitti fayyisuu danda'a. Maaliif jettan sagalee waaqayyootu dubbata waan ta'eef isa kanarree wajjin waan ilaaluu dandeenya jechuudha. Waaw! Isa kanarree wajjin waan ilaaluu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf erga Yaaqoob Miraaf 5:5 irratti kadhanni amantiidhaan godhamu kun isa dhukkubsataa in fayyisaa jedha. Gooftaan isaa in kaasaa cubbuu hojjeteera yoo ta'es in dhiisaaf. Lakkoofsa 16 irratti hiikatti kenna dhaggeeffadhaa. Yoos dhukkubbiitti akka fayyifamtanitti
cubbuu keessan walitti himadhaa. Waliifis kadhadhaa. Kadhannaan nama qajeelaa waan baay'ee hojjechuu hin danda'a jedha. Obboleewwan too gooftaan dhukkuba keetitti tola si fayyisa. Maaliif soomna ree maaliif saganna ree hojjettan dhukkubatti fayyuudhaaf osoo hin taane kan soomtani kan sagaddaniif egaa isin yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaatti hidhachuudhaaf soomuu dandeessu jechuudha. Yaada keessan egaa mootummaa Waaqayyoo isa gubbaarraa isa Waaqayyoo isiniif qopheessan beekuudha. Gaafa isin yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaaduudhaaf fuula isaa barbaaddattan Waaqayyo dhugumaan egaa wanni isin barbaachisu hundumaa akka isinii kennu sagalee isaatiin dubbatee jira. Kan ammoo egaa wanni namoonni nu gowwoomsanii miti jechuudha. Macaafumatu dubbata waan ta'eef. Yaada soomuu fi sagaduun egaa obboleewwan too yaada keenya haareffachuudhaaf ta'uu qabaata. Kuni wangeela Maatiyos miiraaf 6:33 irratti Gooftanii Yesuus Kiristoos dubbii isaatiin waan nuti dubbateedha. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadutti hidhadhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Ameen. Maal jedhaa? Dhageessanii yaada keessan jedha. Iddoo kanatti maal jedhaa? Yaada keessan. Yaada keessan. Mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadutti hidhadhaa. Soomuu fi sagaduun keenya egaa yaada Waaqayyoo beekuudhaaf egaa dhama'uun nu barbaachisa jechuudha. Akkasuma immoo hojii isaa hojjechuudhaaf macaafa keessatti waa'ee soomaa yeroo dubbatu lafa muraasa keessatti dubbata kakuu haaraa keessatti. Warri sooman sun immoo waa'ee maalii sababeeffatanii sooman jenneetoo immoo macaafa qoruun nurra jira jechuudha. Maal jedhaa? Waldaa kiristaanaa Anxookiyaa keessa raajonnii fi barsiisonni turan. Isaanis Barnabbaas, Simo'oon isa gurraachicha isa jedhamu, Lukaas nama biyya Qereenee, manneen isa Heroodis abbaa biyyaa wajjin guddatee Saa'olis turan jedha. Egaa Saa'ol dhufe kina iddoo kanatti Saa'olis turan jedha. Isaan kun gooftaadhaaf hojjechaa sooma sotuu jiranii Hafuurri Qulqulluun Barnabbaas fi Saa'olin hojii ani itti isaan waameef addanaaf baasaa. Galanni Yesuus ifaata. Kana booda yommus itti dabalanii soomanii erga kadhatanii booddee warri hafan harka isaanii mataa jara lamaan irra kaa'anii hojichaaf isaan ergan. Obboleewwan too waa'ee dhimma mataa keenyaaf nun galchu amma kakuu haaraa keessatti waa'ee dhimma mataa keenya waa'ee keenyaaf yaaddofnee ta'u soomaaf sagada qabanna waa'ee mataa keenyaaf tanan sirrii miti. Maaliif waa'ee keenya inni hin beeka isatu nuuf yaada wanta keenya wanta nu barbaachisu gooftaan hin beeka waan ta'eef. Kanaafuyyuu egaa lafa jalqabaatan isin deebisaa maal jedha? Araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef jedha. Baay'ee waan ta'eef jedha. Jaalala isaa guddaa sanaan nu jaalate jedha. Jaalala isaa guddaa sanaan nu jaalate. Roomee miiraa fi 9:15 irraa kaasnee aga 18 wajjin ilaallu maal jedha seetanii lafa kanatti. Inni Muuseedhaan namuma ani araara godhuu fi barbaaduuf araara nan godhaa. Nan godhaaf. Namuma ani garaa laafuu fi barbaaduufis garaa nan laafaaf. Garaa nan laafaaf. Dhaggeeffadhaa. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Lafa kanatti namuma ani araara godhuu fi barbaaduuf araara nan godhaaf. Namuma ani garaa laafuu fi barbaaduufis garaa nan laafaaf jedha. Kanaafis kun akka araara Waaqayyootti malee akka jaalala yookiis dhamaa namaatti miti jedha. Akka dhamaa namaatti miti. Caafanni qulqullaa'an Fara'oon ani maqaan koo lafa hundumaa irratti akka labsamutti humna koos irratti argisiisuudhaafan ol si kaase jedha. Egaa inni nama barbaaduuf
araara hin godhaa, nama barbaadus mata jabeessa hin godhaa. Waaqayyo dhukkuba baraa kana amma callisee kan ilaalaa jiruuf maalidhaaf akka Fara'oonitti dhukkubni kun qorichi isaa dhabamee dhaloonni zim jedhanii egaa akka isaan dhama'an Waaqayyo maaliif callisee? Kaleessas Waaqayyo sagalee kanaan akka nuti dubbatutti caafanni qulqullaan Fara'oon ani maqaa koo lafa hundumaa irratti akka labsutti yookiin akka labsamutti humna koo si irratti argisiisuudhaan ol sin kaase. Waaqayyo Fara'oonin ani maqaan koo lafa hundumaa irratti akka labsamuuf. Fara'oon jechuun nama ani waaqa ofiin jedhee akka waaqatti waaqeffamaa turedha jechuudha. Amma Fara'oon namicha osoo hin taane hafuuricha isa keessa jiru. Hafuuricha isa keessa ta'a. Waaqayyo yeroo muraasaaf hin callise. Fara'oon takkittumaan adabamee, takkittumaan badee, takkittumaan du'ee egaa sabni sun harkaa bahuu hin danda'u. Garuu Waaqayyo milikkitoota gurguddaa 10 biyya Gibxii keessatti mul'isee saba isaa garbummaa jalaa baase. Ammas Waaqayyo egaa yeroo kanatti maqaan isaa akka waamamuuf biyyoonni nuyi geessifannee jira jedhanii of jajaa turan egaa amma mudhukanii jiru. Egaa badiisuma isaaniitiin badaa jiru. Kanaaf immoo Waaqayyo sababii calliseef qaba jechuudha. Tarii akka amma argaa jirrutti Itoophiyaa keessatti karaa toora televezyiinii hundumaan maqaan Waaqayyoo waamamaa jira jechuudha. Kunirree waan tokko. Innaa biyyoota gurguddatan irratti kana yoo Waaqayyumti nurraa cabse malee wanta hojii keenyan danda'amu miti jedhanii murteessanii too bakka Waaqayyo irratti gatanii yeroo ammaa kanatti gara Waaqayyootti bu'aa jiru jechuudha. Kaleessa garuu maqaa Waaqayyoo dhoftan namni kamiyyuu egaa isinirraa fudhatu. Har'a garuu maqaa Waaqayyoo lafa hundumattuyyuu waamamaa jira jechuudha. Kanaafuyyuu caafanni qulqullaa'an Fara'oon ani maqaan koo lafa hundumaa irratti akka labsamutti humna koo si irratti argisiisuudhaafan ol si kaase jedha. Egaa inni nama barbaaduuf araara hin godhaa, nama barbaadus mata jabeessa hin godhaa. Kanaafuyyuu wanta Waaqayyo jaalatee nu immoo jaalachuu. Macaafni gaafa dubbatu egaa qajeelina jaalatee jal'ina jibbe jedha. Kanaafuyyuu Waaqayyo osoo hin beekin wanni ta'e tokkorree waan hin jirreefuyyuu egaa nus akka kanatti beekuun nu barbaachisa jechuudha. Akkanatti beekuun nu barbaachisa. Gooftaadhaaf galanni guddaan yaa ta'u. Egaa garuuyyuu kaleessa hawaariyaan Phaawulos yeroo dubbatu osuma inni bira jiru namni isa wajjin wangeela hojjetu dhukkubsatee hanga du'uutitti egaa dhukkubni isarratti egaa humna yeroo godhatuun argina. Inni garuu mee Filiphos Miraafii 2:27 inni illee dhuguma dhukkubsatee du'ee oole. Waaqayyo garuu isa maareera. Isa duwwaas utuu hin ta'in ani gadda irratti gadda akka hin dabalamneef yookiin hin dabalanneef anaafis araara godhee. Gooftaadhaaf galanni guddaan yaa ta'u. Egaa lafa kanatti hawaariyaan Phaawulos carqii isaatu fayyisaa wanta baay'eetu isaan ta'aa ture. Garuuyyuu lafa kanatti egaa osuma inni bira jiru nama dhukkubsatiin argina jechuudha. Egaa kanaaf Waaqayyo keenya maalluun jedha guyyaadhaa kana ani namuman barbaadeef araara nan godhaa. Araara koo yaadadhaa kan jedhudha jechuudha. Ergaan kooyi araara Waaqayyo kana keessa taane too isiniifan kadhadhaa. Hidhaa keessanitti hiikamtu. Egaa lafa jalqabaatti isin deebisaa Galaatiyaa Miraafii
jaala koofsa 16 irratti maal jedhee sagalee Waaqayyoo lafa kanatti akkana jedhee dubbata. Nagaan fi araarri warra akka karaa haaraa kanatti deddeebi'an irraa jedha. Tana sirriitti qabadhaa. Gooftaan Yesuus ani biyya lafaatiif hin kadhadhu. Warra kan koo ta'aniif warra kan kee ta'aniif garuu nan kadhadha jedhee yeroo inni biyyuma lafaa keessa osoo jiran iyyuu yaa eeggaman jedhee ta'u jalloota gidduutti dhukkuba amma bara raasaa biyya raasaa nama raasaa lafa raasaa jiru kana keessatti humni nu eegu hin jira waan ta'eef. Garuuyyuu amma immoo kakuu haaraa keessatti maal jedhaa? Nagaanii fi araarri warra akka karaa haaraa kanatti deddeebi'an irraa jedha. Kanaafuyyuu karaa haaraa jechuun karaa Gooftaa Yesuus. Har'a guyyaa kanaa harka keejan ol kaaftanii too Gooftaa Yesuus kana yoo amanattan dhukkuba keejanitti hin fayyitu. Gaafii keejanitti deebiin argattu. Fayyina foonii duwwaa miti lubbuun keessan mootummaa Waaqayyoo isa Waaqayyoo gubbaatti isiniif qopheesse hin argatti. Dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo hin taatu. Egaa ka araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef jaalala isa guddaa sanaan nu jaalate. Nu irra daddarba keenyan karaa hafuura du'oo taanee utuma jirru inni warra Kiristoos wajjin jiraatan nu godhate isin ayyaana Waaqayyootiin fayyifamta jedha. Ayyaana Waaqayyootiin fayyifamta jedha. Karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaasee isuma wajjin bantii Waaqaa keessa iddoo nuuf kenne nu teessises. Inni arjummaa karaa Kiristoos Yesuus nuuf godhe sanaan bara dhufu hundumattuu baay'ina ayyaana isaatti isa hammas hin jedhamne argisiisuudhaaf kana godhe. Isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan jedha. Inni immoo kennaa Waaqayyooti malee gochaa ofii keessanii miti. Isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan jedha. Kanaaf amanaa jenneetoo yeroo hundumaayyuu keessumattuu warra Gooftaa Yesuus hin qabneef dhaamsa kana dabarsine jechuudha. Hin kadhannaa. Abbaa galanni guddaan siif haa ta'u. Mootii koo Yesuus galanni guddaan siif haa ta'u. Amma dhaloota kana irratti Gooftaa koo humni fayyisuu kee waan dhufuuf galanni guddaan siif haa ta'u. Mee harka kee jallachuu gara Waaqayyoo ol qabaa. Warri Gooftaa kana duuka buutanii hin beekne Gooftaa Yesuus jedhame cubbuu koo wallaala koo hundumaayyuu dhiiga kee isa qulqulluu saniin narraa dhiqi. Gooftaa Yesuus dhiigni kee cubbuu hundumatti nama qulleessa. Cubbuu kooti na qulleessi. Sitti amanee jira. Seexana biyya lafaa hojii ishee hundumaa ganee jira. Si duwwaa fayyisaa lubbuu kooti si godhadhee jira. Lubbuu koo galmee jireenyaa isa kan bara baraa irratti naaf caafi. Gooftaa Yesuus lubbuu koo galmee jireenyaa isa kan bara baraa irratti waan naa caafteef galanni siif haa ta'u. Har'aaf Gooftaa Yesuus intala kee ilma kee godhattee waan na simatteef galanni guddaan siif haa ta'u. Amma diina koratti naa faradhi. Ameen. Egaa hundi keenya yoo amma jaafura keessa gallee ta'u Waaqayyoof hin galateeffanna. Waaqayyoof galata galchina jechuudha. Gooftaa Yesuus galanni guddaan siif haa ta'u. Si galateeffanna ati bichaan ol jedha. Ati bichaan kabajame. Ati bichaan moo'i. Ati bichaan ol jedha. Ati bichaan irratti kabajame. Ati bichaan irratti moo'i. Ati bichaan irratti ol jedha. Dhukkubni baraa kun nurratti hojjechuu waan hin dandeenyeef galanni guddaan siif haa ta'u. Wanni ijoollee kee qabee jiru amma daqiiqaa kanatti ijoollee kee irraa gallakkisee waan adeemuuf galanni guddaan siif haa ta'u. Hidhaan ijoollee keetii waan hiikamuuf galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin amma sin abbooma sammuu isaanii qabdee kan jirtu nageenya isaanii qabdee kan jirtu. Daf abidda humna hafuura qulqulluuti si gubee jira amma asna ilaala. Daf dhayi lafaa maqaa Yesuusiin deemi geecha. Abbaa gaachana koo siin kadhadhaa. Amma Gooftaa koo humni fayyisuu kee ijoollee kana irratti haa dhufu. Amma humni fayyisuu kee amma humni hidhaati isaanii koo amma Gooftaa koo humni kee haa dhufu. Abiddi kee haa dhufu. Harka kana keessa ifni guddaan yaa ba'u. Adda koo keessa ifni guddaan yaa ba'u. Isin ifa biyya lafaatti teertaa amma Gooftaa koo warra na ilaalaa jiran kana irratti humni kee haa dhufu. Abidda.
Dafi maqaa Yesuus nama sin abbooma. Hubachaa jira laa sirala. Hubachaa jira sirala. Qabi harka kee kanamatti ol qabni harka. Gara waaqayyoo ol qabi. Gara waaqayyoo ol qabi harka kee. Abiddaan tuqee jira. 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 Lafa si dhukkuba sanatti qabii ta'u maqaa Yesuustiin ganna lakkisee dafi. Yes, waraanamaa jira laa. Dafi galakkisi. Abidda humna hafuura qulqulluu. Abidda humna hafuura qulqulluu. Bayi kecha. Bayi kecha. Bayi dafi maqaa kootota kee gurra dhuto. Yes. Yes, gaachana koo Yesuus. Mootii koo Yesuus. Ijoollee kee amma hidhaa isaaniitti waan hiikteef galanni guddaa siifata. Hidhaa isaaniitti waan hiikteef galanni guddaa siifata. Warri gurri keechan hin dhageenye maqaa Yesuustiin gurra keechan banee jira. Gurra keechan banee jira. Gurra keechan banee jira. Gurri keechan dhaga'uu jalqabaa. Milikkitaaf egaa amma gurra hin dhageenye san dhiisatoo gurra dhaga'u san qabaa. Yesuus gooftadha. Ameen. Dhaga'ee jira gurri keessan. Maqaa Yesuustiin roon iji keechan sin dhukkubu. Milikkita adda addaa qaama keechan irra kan seexanii teechise. Amma maqaa Yesuustiin sinirraa kaasee jira. Maqaa Yesuustiin amma sinirraa kaasee jira. Maqaa Yesuustiin amma sinirraa kaasee jira. Rakkina kamiyyuu haa ta'u. Qaama keechan irratti warri rakkina qabdan harka keechan irra kaa'a. Maqaa Yesuustiin amma sinirraa kaasee jira. Maqaa Yesuustiin amma sinirraa kaasee jira. Abidda humna hafuura qulqulluutiin amma sinirraa gubee jira. Yes. Aha. Maqaa Yesuustiin sin abbooma ajjeesuufan kan jettu. Sammuu ishii qabee jira kan jettu. Eebba ishii qabee jira kan jettu. Gaa'ela ishii qabee jira kan jettu. Dafi maqaa sagalee guddaadhaan biyyi keechaa bahe. Al tokko sagalee guddaadhaan dhiyyi tokko keechaa. Dafi maqaa Yesuustiin si abboomee jira. Yes. Galanni guddaan Yesuusiif haa ta'u. Sagalee kana dhageenyaan si keessa taa'uu hin danda'u. Sagalee kana walii keechaniif sheerii godha. Guyyaadhaa kana dhukkuba kamiyyuu haa ta'u maqaa Yesuustiin sinirraa kaasee jira. Maqaa Yesuustiin sinirraa kaasee jira. Eshi akka amantiidhaan guutamtaniif garaa keecha warra rakkina qabdan, garaa keecha warra rakkina qabdan, garaa keecha warra rakkina qabdan amma isin keessatti dhagamee hin baha. Huqqisiisuudhaan kallattii adda addaatti milikkisa mul'isuudhaan isin keessa hin baha. Haba'u warri haba'u jettan peestaalii wayii qabaa harka keechanitti. Peestaalii san abiddaan tuqee jira. Peestaalii san humna hafuura qulqulluutiin tuqee jira. Wanti garaa kee keessa taa'u amma maqaa Yesuusti humna hafuura qulqulluutiin rukutamee keessa kee keessa bahee peestaalii sanitti akka galu abboomee jira. Abiddaan amma abboomee jira. Abidda Waaqayyooti. Inni ana booda dhufu ana caalaa jabaata. Inni abidda hafuura qulqulluun isin cuubeedha. Amma maqaa Yesuustiin gubatee jira si keessa. Amma si keessa gubatee jira maqaa Yesuustiin. Dafi balaqqeessuudhaan keessa bahee amma si abboomee jira. Qabi harka kee mirgaa garaa irratti maqaa Yesuustiin na keessa dhagamii ta'u bayi gootota kee gurra jedhin. Dafi maqaa Yesuus nama gootota kee gurra keessa shiitii bayi keessa isaatii bayi. Abidda humna hafuura qulqulluutti si abboomee jira. Yes. Maqaa Yesuustiin keessa keessa dhagamee bahee jira. Guyyaa sadiif dhaggeeffadhaa lafa kadhataa kana. Fayyinni isiniif ta'ee jira. Kootaa dhugaa ba'a. Ani obboleessa keessan ergamaa Kiristoos Yesuus shoomedhaa. Waaqayyo na gargaaree guyyaadhaa kana akka kanatti isin tajaajilee jira. Egaa dhuga baatii qabatanii akka dhuftan nan amanaa. Dhuga baatiidhaaf gaaffiidhaaf bilbilli koo duwwaa 913 48 duwwaa 6 gooftanii Yesuus tajaajilanii sana eebbisu. Caaladhumatti yeroo biraa immoo isiniifan kadhadhaa ergaa qabadheetana dhufaa. Sirrittiin isinii kadhadhaa. Egaa karaa miidiyaa kanaaf haara warree wannan ta'eef egaa sirritti akkanan immoo baradhuuf naaf kadhadhaayi. Dhaloota baay'ee akkan qaqqabuuf jechuudha. Karaa yuutuubii kanaan egaa tajaajila haara'a. Kanaan isa sadaffaamu maalidha? Gooftadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa walirraa turee tanan dhufee kanarraa kan ka'e egaa sirritti muuxannoon barbaachisa. Karaa telegiraamii karaa waasaappiitiin baay'een tajaajilaa. Garaa namootaa keessaa hafuuronni hamaan warri seexanni garaa isaanii keessa wanta hamaa teessise isaan keessaa bahuudhaan bilisa ba'anii hiikamanii jinni isaan keessaa hiitee bahuudhaan namoonni baay'een fayyanii dhufanii dhugaanaaf ba'anii jiru.
dhuga baatee akka kanaatirree egaa baay'ee amma kana kan hin jedhamne kumaatamatti kan lakkaa'amu na bira jira. Kanaafan amaneetu dhufe gara kanatti eebbifama.